Dhala koo iddoo abbaa keetii dhala koo. Dhala koo biran qabuu dhala koo. Dhala koo anaa nyaatu giiftii koo. Boonee guyyaa dhukkubaa boonee koo. Boonee guyyaa beelaa boonee koo. Boonee koo bira koo. Bira. Wayo jago, wayo jago, wayo jago, wayo jago, wayo jago. Boonee koo bira keetu koo giiftii koo. Boonee gargaartuu koo giiftii koo. Giiftii koo marrummaan koo dhala koo. Boontuu koo guyyaa dhukkubaa giiftii koo. Boontuu koo guyyaa rakkinaa giiftii koo. Boonee koo akka dhiiraa koo boonee koo. Boonee koo maal naa malte dhala koo. Galaa kan dadhabeen boonee koo. Gilgilii keetti dadhabee boonee koo. Keessummaa dhufee gale boonee koo. Dhala koo tokkittii koo. Tokkittii koo na maruu. Dhala koo guyyaa rakkoo dhala koo. Dhala koo eewwan bilbila dhala koo. Dhala koo eewwan waamaam dhala koo. Dhala koo nan rakkate eewwan mana rakkina koo dhala koo. Dhala koo iddoo abbaa keetii dhala koo. Dhala koo biran qabuu dhala koo. Dhala koo anaa nyaatu giiftii koo. Boonee koo eewwan fuudhee kaa dhala koo. Dhala koo eewwan mala dhala koo. Boonee koo qullaan ta'ee wayyaa naa bita dhala koo. Egaa mana harmee boonitti argamnee jirra. Obboleettiin keenya guyyaa muraasa dura akka isheen boqotte hundumti keessan iyyuu beektu. Egaa harmee ishee gargaaraa kan ture booniidha. Egaa nunis immoo wanta dandeenyu harmee keenya kana jajjabeessina jennee magaalaa Naqamtee irraa kaanee Wallagga Lixaa Dongorootti argamnee jirra jechuudha. Kan keessan eenyudha? Tulinnee Naggasaan jedhama. Tole, isin harmee booniitii. Harmee booneeti ani. Erga abbaan isaanii du'ee wayyaan uffadhu hin qabu, waan uffadhee rafu hin qabu, waan uffadhee deemu hin qabu, milukkatti waan hin kaa'adhu hin qabu. Mana namaa keessa deemee mimmixa dafaqaa, dafaqoon dafaqaa, qansiraan hojjedhaa, hoolaa qixxee bitee faantissa. Ijoolleen kun ijoolleen koo harka namaatti hin galin jedhee mana namaatti hin galin jedhee. Booneen koo kutaa jaha baradhee amma yoomitti asii wajjin rakkadha. Inni ijoolles na gargaaruu didee maqaan koos keessa dhibee amma asii wajjin yoomitti rakkadhe jettee obboleettiin ishee naqamteen jirtiyyuu naqamtitti na harkaa baatee sokkite. Naqamteen utuma jireessee achi as sababbartuu as sababbartuu. Mana kee taa'ullee hin qabu. Yeroo bokkaan roobu immoo biddeen tolchan immoo qumburaa raammoo baachinitti gadi bubuudha. Mana bukkee dhaabatanii xilaata qabdee ijoolleen koo kanaan hin guddise yeroo abbaan isaanii du'e jireenya akka kanaa miti. Horiin akka ammaa birriin akka ammaa irraa qabne birriin hin jiru yeroo sana midhaantu jira malee ani immoo yoon qansiraa hojjedhe malee waan jiru qansiraa yeroo sana ammoo birrii tokko mimmixa namaa dafaqu isaan too shabba'e mimmixa namaa dafaqu. Dukkanaa rakkadhu bishaan kun naqamtee baatee Addis Ababaa galtee erga Addis Ababaa galtee harmeen koo amma yoomitti harka namaa keessa deemti mana namaa keessa deemti jettee iyyeen asfaaltii irra teessee caammaa namaa xalatte. Maqaa darbamee qabu jettee bishaan koo gadhees gaarii isaatti. Suutuma jedha tasgabbaa taasaa shaayyoo koo. Ayyoo. Tasgabbaa ishaadha koo. Maqaa guddaa fudhadhee bishaan koo waa hin hojjenne hojjettee jiraatte. Waaqayyo guyyaa huqqinii isaa eege keessaa rakkina keessaa gaafa ishee baase. Wayyaa gaarii biddeenatti buusuutti kaate. Shaashii gaarii biddeenatti buusuutti kaate. Caammaa gaarii biddeenatti buusuutti kaate. Qoraan akka durii isaan guyyaatti sadii afur kan namaatti geessu qoraan falaxuu nan dadhabe garaachi natti ka'e kaleen na dhukkube. Amma kana booddee rakkattu asii jira ronjoorin jette qoraan isin baatiin maqaan hin balleessiin maqaa kee nan jijjiiraa naan jette. Ayyoo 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 ayyoo. Ayyoo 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 ayyoo. Tasgabbaa Ayyoo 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 ayyoo. Wayyoo boonii koo, wayyoo boonii koo. Ayyoo koo tasgabbaashi tasgabbaati tasgabbaashi. Wayyoo boonii koo, wayyoo boonii koo, wayyoo. Akkuma kana karaayyeen fayyee karaayyeen gargaaraan iddoo isheen hin jiru ta'e yoo nama dachee keessan jira biyya lafaa kana gubbaan jiru ani. Mana guddaatti galee maa'ee koo jettee si waa mana bira dhufta jettee ishii jennee egaa warra isaanii wajjin wal agarre malee mana waliin nanne. Wayyaa boonee koo, wayyaa boonee koo, wayyaa boonee koo karaan natti cufameem giiftii koo. Ayyoo koo. Natti cufamee giiftii koo gargaarsaa tokko hin qabu giiftii koo hundee tokko hin qabu giiftii koo kan na ilaalu hin qabu. Owwaalchi ishee kun owwaalamteetti. Siidaan ishee immoo akka ijaaramu hin barbaada. Lafa owwaalchi ishee siidaa ishee hin barbaada. Okay, iddoo awwaalcha isheetti. Iddoo owwaalcha ishee siidaa ishee hin barbaada. Okay, iddoo awwaalcha isheetti siidaa ishee. Isin jajjabeessuu dhufne ishii akka isin boossaniif miti. Guyyaa kana hundumaa bo'aa turtanii nun immoo akka ijoollee keessaniittis isin jajjabeessuu dhufne. Nuni Atis Namaa Faawundeeshinii jedhamna. Namoota rakkoo garaagaraa keessa jiran gargaarra. Booniin kara keenyallee nama baay'ee gargaaraa turte. Isin duwwaa miti. Nun immoo haadha Boonii dhannee dubbisuu qabna jennee yaannee maallaqa muraasa immoo isinii qabannee dhufne. Waanuma tokko tokkoof waan isin amma yaaddaniif siidaafis waan ta'a jettanii yaaddanii waan tokko tokkoof isinii qabannee dhufne. Kuni birri 100,000 fi birri 100,000 fi birri 50,000dha. Caalaa Olaanaa Obboleessi jedhamu qarshii 100,000 isatu isinii erge. Qarshii 50,000 immoo nutu Atis Namaa Faawundeeshiniitu itti isinii daballee waliigalatti 150,000 isinii finnee jechuudha. Hin boo'inaa gaa, hin Akka boo'inaa. boossaniif miti maayyoo koo. Nu isin jajjabeessuu fedha. Uummati Oromoos isin gargaara. Gargaarsi isin barbaachisa. Boor rakkachuu dandeessu. Tolee, gargaarsi gatii isin barbaachisuuf kan isinii finne. Ishi kanaafuu jabaadhaa isinii. Egaan akkuma isin argaa jirtanii amma saayidii kanatti isaan gadda mucaa isaanii irra jiru baay'ee itti dhaga'ame. Kana qofallee miti kaleessa dheengadallee baay'ee dhukkubu isaanii. Amma immoo nuyi gaafa haala isaanii ilaallu gargaarsi baay'ee isaan barbaachisa. Maaliif akkuma isaanii dubbatanii kan isaan bukkee dhaabbataa ture kan isaan gargaaru fira lammii tokko illee hin qabanii Boonii qofadha. Amma immoo iddoo isheen jirretti immoo gargaarsa namoonni biyya alaas biyya keessaa jirtanii adaraa harmee kana bukkee akka dhaabbattan isiniin jenna. Akkaawuntii isaanii asirratti isinii maxxansina. Namoonni iddoo garaagaraa jirtanii isa dhugaa dubbachuuf Booniin kanaan dura namoota baay'ee kara keenya illee gargaaraa turte. Kara namoota biroollee namoota dhukkubsatan, namoota rakkoo keessa jiranii fi waan humna ishee gochaa turte. Egaa isin immoo haadha Boonii akka gargaartan hadaraa isiniin jenna. Waaqayyo waaqarraa deebi'ee isin haa eebbisu, isin haa gargaaru Waaqayyo. Allamee isaa hundumaa carraa akkasii mana keessan hin gashiin. Carraan akkasii mana keessan hin galin. Waaqayyo waaqarraa deebi'ee isin haa eebbisu gooftaan. Naannoo keessa hedduu biyya keessa hedduu carraan akkasii hin qaqqabamin. Isiniin immoo Waaqayyo waaqarraa deebi'ee isin haa eebbisu. Isin haa gargaaru gooftaan. Ameen.